Haya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. وإذ قال موسى لقومه Bakkitti kana irra dabarre suni أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير سنبلت خطبة استفهام إنكاري المتضمن للتوبيخ جاب الغدا، هو استفهام إنكاري المتضمن للتوبيخ. لا لما استفهام نكون سدي تقريري به توبيخي به إنكاري كبا. أما كوني أتستبدلون نفرتني isa jalee ta'e kana bakka isa caalaa ta'e fudhattanii hin fudhatinaa jechuu miti. Istifaama inkaarii ka tawbiiqa if keessaa qabu jechuudha. Xixiinsa. Huwa istifaamun inkaariyyun almudamminu littawbiiqi bira kaattan. Lammaffaa ihbituu misraa, misratti bu'aa jechuun tun amriin tun amrii waajibinnaati moo maali yoo jennee kan nu gaafatan taate amrun litta'jiizi wal ihaanati bira kadhaa gubbatti. Amrun litta'jiizi wal ihaanati, amrii dadhabsiisinsaaf xiqqeessiinsaaf taate malee amriin tun beekaa haqiiqaan isin waajibinna namaa kenniti. Majaaziin ammoo ma'anaa waajibinnaa malees tuura namaa kan 28 moo 29 fageessi. Ihbituun tun amma keessa bu'aa misra jechuun tun waajibinnaa beeka. Amrun littaajiizi wal ihaanati bira kadha. Ammas deebii sadaffaa ويقتلون النبيين بغير الحق، نبيوتا حقا ملت أجيسان جيك أيدي بر بغير الحق إن دومي قوت إن دومي بر خدا حقا إسام برت ملت جيكو بكسون أنقسنا خدا. أماس بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله، سببا إسان آية ربي اتخفروتي في جنامي مداري آني مادير ردبة يا ست ماس لما خفرنيف وان دبر بيخ أنكنا أبرفا كونوا كردة خاسئين سنماس أمري بر. أما تونس أمر الإهانة والتعقير والتحقير، هذا أمر الإهانة والتحقير، أمري إهانات ملي أمري تا قليل دبن الرد بره تكي سيسا بربين جلدي ستان أمر الإهانة والتحقير بالغدا. آية برد برانكنا وني ورباني bara isaan goone miti, isaan goone malee isaanii fi taaniiti miti. Amma tahaan suni arkamsiisu akkasiin isin godhe jechuudha malee ta'a miti, isaan hin dandeenye. Isaan fakkeenya goone jechuu bara fakkeenya isaan goone miti. Isaan kana nuufillee gorsa godhe rabbiin amma. Yoo diddan isinis ummanni Muhammad akkuma jara suniitiin isin godhaan amma. Haa bira dabre. وإذ قال موسى لقومه واذكر ميل أما اللي يا إرجما هو متى خيتي فيمي وقت موسى أنجي لقومي أرمساتين إن الله يأمركم ربي نسنا ججا. أن تذبحوا بقرة. Horii takka qaluudhatti isin ajajaa. Oduu hogguu Muusaan je'eenii mee ummata keetiif himii yookaan yaadadhaa jettaniin. Sababaan amma Muusaan akkan isaaniitti jee duuba nama tokkootu ilmuma adeera isaa ajjeese. Namichi ajjeefame kun tujjaara. Kan ajjeese kun miskiina. Ajjeesanii ulaa gandaa irra darban. Kana Nabiyyallaa Muusaa dhufanii nama keenya namni irraa ajjeese nuu baasi jedhin. Rabbii keenya nuu kadhuu jedhin. Haa nuu mul'isu nama isa kana ajjeese. Wanni ajjeeseef namichi du'a isaa jarjarfateeti niin dhaalaaf. Deebi'ee gumaa isaa fudhachuuf ammas akkana dalagan. Sababaa kanarra Rabbiin Nabiyyallaa Muusaadhaan horii qalaatii humna horii suniitiin namicha du'e kana dhawaa namichi nuni himaa jeen jechuudha. Duuba yaa ergamaa hoo mee ummata keetiif himi waqta Muusaan orma isaatiin jee inna Allaha ya'murukum Rabbiin isin ajaja an tasba'u baqaraa horii qaluudhatti isin ajaja. قالوا أتتخذنا هزوا. Amma qissaan tun beekaa awwalaa mitimma awwalli qissaa tanaa وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها قراتين بودا مالي ترتيب نسي سلاما وإذ قتلتم نفسا الراخا وإذ قال موسى لقوم كربودات واني ربين ترتيب نسي سلاكنا أكتبوت ربي واني جيريف فكنا ساني ربين درو دبچوفي فكنا جرخنا بدي جرخنا إسان تطورا ربين وان سلا بودا درو دبرس جچو أكا لتتصل قبائلهم بعد ببعض فكني دلغا ساني غرين غرين متنوف جچ ربي نكنا غوري جچو قالوا دوبو موسى نكنا جون نجانين أتتخذنا هزوا. سانجمنو غوتا جنين قال تاو بكان جماعت غودن نغودتا جنين قال موسى نجين أعوذ بالله أن ربي خيان انتي فمجين أن أكون من الجاهلين. ربي خيان مغفدا نما نما تنجما غدو تور راي جنجچو أنا جما اسن تنغرو بدغمان اسن دبدا جين قالوا ادع لنا ربك ربي خينو خدو جنين دبا يبين لنا هانو بيان سو ايجا كنتات ما هي. هورين سون كنتي لالا هوري دلچا horii xiqqaadha. Silaa bara gosun haaniituma horima harkan qalanii dubbiin irraa dhumte namni tokko ifumaaf waa fijjabeessaadha wanni nu kan dhumma qoraanne. قال إنه يقول Duuba Muusaan ni jeen innahu rabbii yaquulu ni jaa إنها بقرة horiiniin qalaa isiniin jee sun baqaratun horii لا فارض laa hiya faaridun dullattiin tahin ولا بكر xiqqoon dhalin tan tahin عوان بين ذلك jidduu jireeytii jidduu kanatti taate takkasiiti isiniin jaa guddinaa fi xiqqeenya jidduutti. فافعلوا ما تؤمرون. Waan Rabbiin isiniin dalagaa jeen jechuudha. قالوا ادع لنا ربك Rabbii kee nuu kadhu jedhin ammaas. يبين لنا ما لونها. Bifti sii ta akkamii haa nuu bayaansu diimtuu gurraattii adiidha. قال Duuba Muusaan ni jeen. إنه يقول Rabbiin ni ja'aa jeen. إنها بقرة صفراء. Horiin hin qalaa isiniin jee sun baqaratun horii safraa udaalattii taate. فاقع لونها. Tan bifti sii xaliilaa daalachoomina keessa waan biroo tan qabne takkasiiti isiniin jaa jeen. تسر الناظرين. Tan nama laaluu gammachiiftu bareedina sii keessa takkasiiti isiniin jaa jeen. قالوا ادع لنا ربك Rabbii kee nuu kadhu jedhin ammaas. يبين لنا Haa nuu bayaansu ما هي. horiin sun ta qottu tan qonne. إن البقرة تشابه علينا. Horiin nurra wal fakkaate tarraa qallu wallaalle. وإنا إن شاء الله وإنا نتي إن شاء الله ربي يوفده لمهتدون. سلا إن شاء الله تنيجوا باتني بري تمام دكاني وجري لمهتدون جمع هوري سني كچيلا دا هوري ربي كلانو جسني كچيلو دا ربي فده ربي خير خدو جنين. قال إنه يقول. دوبا موسى نجير. إنها بقرة. إنه ربي يقول نجا. إنها هرين كلا إسنين جيسون. بقرة لا ذلول. هري لا ذلول. تكيفمتون تين تدلقان تكيست. تثير الأرض. دچي بقفتو تنتهين بدل الراغودي. ولا تسقي الحرث. أورو بابتو تنتهين. مسلمة. أي شفرا نجيا تنتاتي. لا شئت فيها. بفتبرو بفسيخي ستنجر تكنا إسنين جا جنجتو. قالوا الآن جئت بالحق. دوبا بوغانا جنين قلوا أما رقا دبت جنين أما رقا نمت جنين. فذبحوها دوبا نكالنجا. وما كادوا يفعلون. حالا داوت تندي أن النمي بسون إيغا كالا نيولا لا صدانا يوم لفاخي نمي نهما فذبحوها نكالنجا وما كادوا يفعلون. حالا قالوا تندي أنن يوخانا كان جنان يوخانا مو قاني صداداف داوت تندي أنن نمي يو أكسف فسر فذبحوها نكالن وما كادوا يفعلون. حالا قالوا تندي أنن لأجل غلاء ثمنها قالوا من ما لك سيتف خاني بربادني مجاتوكو يتامني ساني خساتيا قالوا سا غوتو زكاة الرابطني جنا كورك ساجوت قالوا غوتو زكاة ربي نما فدي أقول أكون نما تكون دفتي ركوا نما خناتي نما خامل كيسا ربين طبي مرة ربين مخينان تكو جوجي دما ورا مخينات تولچو بالكيسو دما أما جرى كان ونكنا غروب ربين إسانا فكاتو ملي مجاسم بالكيسو دم قالوا سا غوتو زكاة الرابطني تكسكاني كالجيتو. آية وإذ قتلتم نفسا. وهذا مؤخر اللفظ مقدم معنا جابر خدا. هذا مؤخر اللفظ مقدم معنا. وإذ قتلتم نفسا يلا لفظ بودا معنا اندرهن لأن أول قصة لا يسخنا. بيا جدا يالما يعقوب أقولنا ما جفتني ودارتم فيها كيس والأبدن والله مخرج بيسو يا جدا جربين والله ربي مخرج ملسادا ما كنتم تكتمون وانسن ليس ملسادا أجنجتو. فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا هنجم مريف دبنسون أما والله مخرج ما كنتم تعملون جملة متردة جنين بين المعطوف والمعطوف عليه الدفته جملة متردة جتشم مالي معناه هو أن يأتي بجملة أو بجمل بين شيئين متلازمين كالمبتدا وخبره. أكا مبتدا خبر جدو وأن تكان رفو تكاو فاعل مفعول جدو تكاو معطوف عليه جدو جملة تكان رفو ني جملة متردة جنين جملة متردة خنا ربي وان دفيف وان دفيف كبا أنكم جملة متردة يتني برخاتن والله مخرج ما كنتم تكتمون. آية فقلنا اضربوه ببعضها. فقلنا دوبني جنجا اضربونا متشخنا دوا ببعضها جريهمنا ساقل تنكنات ايجيته ميلته دوا جننجا كذلك يحيي الله الموتى. أقول دوان نمتشخيتي خنو أبلوغينيا نجيسي جخا خلاص نمتشاركن قبل نمتش مالك دون أمر بادر دبي كذلك أكما دوبا نمتشا أجيفتني نبي موسى ربي نوخد جتن كان مولي سيغنت يحيي الله الموتى ربي دعا جراچسايا. ويريكم آياته. Waan tokkichummaa isaa irratti isin qajeelchu isin garsiisaya. لعلكم تعقلون. Akka isin muraada rabbii keessanii fahamtanii jala deemtaniif jecha. ثم قست قلوبكم. Hangiree sun jublaa taridaadha jenne beenal maatuufi wal maatuuf alee gidduu dhufte dirqama dhaga'uu keenyaas wanni dhufteef kalaama kana bareechuuf dhufte kalaama bareechiti taji'u tahliyatan yazdaadu biha alkalaamu albaliiqu hasana kalaama duraanuu bareeda bareedina isaa ida'uufi rabbiin wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun jedhe. Wanni rabbiin ammaas jidduu sanatti jublaa mutaridaa fideef wanni rabbiin dalaguu deemu tun mul'attuudha bakkatti haftuun qabduudha. Rabbii jala jira lala. Aya summa qasat qulubukum eeganaa duuba qalbiin teessan isin goggoytee jee. من بعد ذلك. Maal jettan? Namichi lakka jechuma deebi ammaas hojisumaaf rabbiin gaa akkuma sun mul'isuudhaaf malee eega du'e gaa kan wayyirtire himeetuma deebi ammaas du'atti. Aya. من بعد ذلك. Eeguma duuba rabbiin akkasii isin garsiisee qalbiin teessan goggoytee jee. فهي كالحجارة. Qalbiin teessan goggogina keessa akka dhakaati jee. أو أشد قسوة. Bal ashaddu qaswaa inumaa dhakaarraa hojjabdi goggogina lala. وإن من الحجارة. Dhakaarraa. لما يتفجر منه الأنهار. Lama dhakaadhaatu jira yatafajjaru minhu lanaaru kala inni irraa burqu bishaan guddaan akka baabeelii kun lala. وإن منها. Ammallee dhakaarraa. لما يشقق. Dhakaa dho'ee. ويخرج منه الماء. Bishaan irraa bahu jiraa jee rabbi. وإن منها. Ammallee dhakaarraa. لما يهبط من خشية الله. Dhakaa bororee gaaraa bu'u jira akkanaani qalbiin teessan dhakaarra jabduudha jeen jechuudha. من خشية الله. Sodaa rabbii irraa ka gaaraa bororee bu'u jechuudha. وما الله بغافل عما تعملون. Rabbiin waan isin dalayde waa nama dagatu hin taane jeen jechuudha. أفتطمعون. Achirra bullaa.